Waan dansaa akka malee isaan galatoonfanne. Dhuguma daandii san guddoo qarayyuu daandii beesee horii daandii baase jecha ture. Nuyi horii kan kabaam daandii biyyaati immoo eenyu baamnaa innee yaayyuu mataa keenyallee bara. Isi beeseen daandii tanu baamtuun bu'amaan nu qabdii daandii hin argannu jecha ture. Har'a immoo daandii sun argachuufi wanni nu durii jennu haaya nuu mul'atte yaa argate. Yaa ifaan nuu baate. Daandiin waan cufaafuu nuu taate. Nu silaa akka fedhii achiif achillee nuu ba'uu qaba. Namni daandii qabu, namni karaa qabu, nama nafas qabu, namni lamiil qabu. Naafa bal'aalleni yoo karaa kun deeme hin badu namaan ba'a. Jaarsa jaartillee namaan baate. Namni ammoo danqara keessa raasa keessa deeme armatti bada, armatti taa'a, arma gajjechaa akkas deema. Rakkoo qaba. Wayaan tun muki sirra qabee wayaan sirra tarsaa gufattee jigaa namni daandii hin qabne rakkoo qaba. Daandiin halkanii guyyaallee ati guldeemuu dandeenya. Rakkoon tokkollee si qunnamnaan daandii guddoo qabda namni dhibbaallee wal guldeemuu danda'a. Bal'innallee, tikallee, obaallee rakkinni waan hedduu cufaafuu daandiin furmaata namaa kenne. Inni daandii qabu rakkoo tokkollee hin qabu. Halkanillee deemu, guyyaallee deemu, tajaajila addunyaa keessa jiru. Amma hojjaa suni guyyaa amma isii midhaasan kana waan hedduu bu'u. Waan hedduutu. Waan isiin tuttu suni yoo fakkeenya minalletu, yoo fakkeenya maasalletu, yoo fakkeenya biqiltuulletu nu daandii sun danuu mul'atetti nu faalda. Faaldaa nu qabnu guddoon sun. Akkanaafuu nu koomuu irra qabnu gammachuu irra qabna. Daandii bar dhibbaa gaafachaa turre har'a argachuufu gammachuu nu dhagaa. Har'a argachuu. Akkasiifu daandiin bu'aa nu qabdi nu taati.